Proportionaalummaa fuggisuu fi kallattii ilaallee ture. Har'a immoo galgala keessa deebii ilaallaa jechaadha. Galgala keessa deebii. Boqonnaa arfaffaa kana. Kanneen armaan gadii lakkoofsa hundaa keessatti furiidha. Isaan kanneen lakkoofsa hundaa keessatti irratti kan baa immoo baan xaayituu lama sadaffaa irra guddaa afuriiti. Lama sadaffaa gara afuriitti yoo dabarsine immoo afurii lama sadaffaati. Sadi baay'isuu afurii 12 irraati. Hawaataan isaanii sadii azala takka yookiin sadi baay'isuu afurii yoo jenne 12 dhiisuu 10 sadaffaati. Tuuta lakkoofsa hundaa ta'e 13 booree 3 tuqaa wayii waan ta'e tuuta lakkoofsa hundaa ta'e irra guddaa 13ffaa kan ta'e 4 5 6 7dha. Kan itti fufu ta'a jechaadha. Kan itti fufu ta'a. Inni taanu xaan irra xiqqaa yookiin walqixa 7 lammaffaa 7 lamaaf yoo urre meeqa ta'a? 3 tuqaa 5 waan ta'uuf 3 tuqaa 5 gadi kan jiran lakkoofsota hundaa ta'ee 3 tuqaa 5 gadi kan jiran 0 1 2 fi 3 illee 3 tuqaa 5 gadi ta'a waan ta'edha. Inni kan daa immoo daa xaan irra xiqqaa yookiin walqixa 12 yeroo 10 fi irra 1 tuqaa 2 ta'a. Xaan irra lakkoofsa lakkawwii ta'e irra xiqqaa 1 tuqaa 2 kan ta'e tokko qofa jechaadha. Kanaafuu furmaanni keenya tokko qofa taati jechaadha. Furmaanni tokko taati jechaadha. Gaafiin itti aanu xaa fi yaan proportionaalummaa kallattii yoo qabaatan fi xaan 16 yoo ta'e fi yaan immoo 10 yoo ta'e gatiin xaa 40 yoo ta'e gatiin yaa meeqa ta'a? Gatii yaa argachuudhaaf dhaabbateessa barbaaduu qabna. Dhaabbateessi keenya eeguu barbaannu. Dhaabbateessi immoo proportionaalummaa kallattii waan ta'eef yaanni ta'a kaa baay'isuu xaa jennaan kan kallattii foormulaan isaa yaanni ta'a kaa baay'isuu xaadha. Kanaafiyyuu yaan 10 yoo ta'e kaan meeqa ta'a? 10 ni ta'a kaa baay'isuu xaan meeqa? Xaan 16 waan ta'eef 16 kaa ni ta'a 16 yoo ta'e 0 tuqaa 625 waan ta'uuf 0 tuqaa 625 immoo maalidha? Dhaabbateessa proportionaalummaati. Yaan immoo yaa argachuuf immoo dhaabbateessa proportionaalummaa waan arganneef yaanni ta'a kaaxaa jennee kaan keenya 0 tuqaa 625 waan ta'e 0 tuqaa 625 baay'isuu 16 jenneeti yoo 16 jennaan. Gaafiin arfaffaa kanaaf proportionaalummaa armaan gadii irratti hundaa'uudhaan giraafii ijaari jedha. Proportionaalummaan isaan lamaan irratti yoo 40 irra xaa fi xaayaan 36 kan jedhu lamaanuu fuggisoodha waan ta'aniif gabatee kanarra hundoomnee ijaaruu dandeenya. Xaa fi lakkoofsota muraasa fudhannee yaan immoo 40 irra xaa waan ta'uuf kan A kun yoo tokko ta'e ta'an 41 yoo irraa 40 yoo lama ta'e 42 yoo irree 20 yoo ta'an 3 ta'e 43 yoo irree 13 tuqaa 3 yoo 4 ta'e 44 yoo irra 10 jedhaate yoo 5 ta'e 8 jedhaa itti dhufa. Kanaaf giraafii isaa yeroo ijaarru haala armaan gadiitiin giraafii isaa ijaaruu dandeenya jechaadha. Kun giraafii proportionaalummaa fuggisoo nuuf kenname sanii jechaadha. Xaan dabalaa deema yoo ta'e yaan hir'achaa deema waan ta'edha. Kun giraafii isaati. Inni baas xaani xaayaa jechuun immoo yaanni ta'a 36 jala ta'a jechaadha. Isa kana haala kana xaan yaanni ta'a 36 jala taati. Xaaf lakkoofsota 1 2 3 4 jedhaa fudhachaa yoo deeme 36 tokko irra 36 2 4 8 3 12 jedha. Haala kanaatiin
yoo xaaf lakkoofsa kennine 36 lakkoofsa sanii fi raatiin haala kanaan yoo keenye giraafii maal fakkaatu arganna. Giraafiin isaa kana ta'a jechaadha. Kun giraafii maaliiti? Giraafiin xaayaan ta'a 36 kan jedhuuti jechaadha. Innis taanu gaaffii shanaffaadha. Gaaffiin shanaffaa gabatee armaan gadii irratti bakka qubeewwanii guutii bakka qubeewwan nuuf kennamanii kana maal goonnaa? Lakkoofsota barbaadee goonnaa. Gabateen kun proportionaalummaa kallattii jedhee A irratti nuuf kennee jira waan ta'eef kallattii taanaaniin formulaan kenna yaanni ta'a kaabaayisu. Kanaaf yaan amma asirratti taan 20 yaan 28 waan ta'eef kaa argachuu qabna asirratti. 28 ni ta'a kaabaayisu 20ti. Kaa argachuudhaaf kaan ni ta'a 20 jala 28 jala 28 yoo hirre immoo meeqa ta'a? 1.4 ta'a. Kaa argannee jirra waan ta'eef caa argachuuf immoo taan 50 caan ni ta'a 50 baay'isu kaan keenya immoo 1.4 arganne waan ta'eef 50 1.4 yoo baay'isne caan 70 ta'a. Daa argachuudhaaf kaa baay'isu 70ti. Kaan keenya immoo 1.4 baay'isuu 70 immoo 98 ta'a. Daa argachuuf immoo asitti A argachuuf A baay'isuu 42 jennaani A baay'isuu 42 no A baay'isuu lakkoofsa dhaabbataa xaan keenya A'dha. 1.4 baay'isuu A ni ta'a 42 yaan 42 waan ta'eedha jennee erga kana jenneen booda 1.4 baay'isuu A'aan immoo meeqa? 42 irra 1.4 itti 42 1.4 irra immoo 30 taati jechaadha. Baa argachuudhaaf 128 wal qixa ta'a. Kaa baay'isuu baati kaan 1.4 waan taatuuf baan ni ta'a 126 eeruu 1.4 1.4 jirre hirree 90 ol gahaa jechaadha. Kanaaf kan gaafatamne isaan kanniin walumaa galatti kan gaafatamne kenna isaan kana jechaadha. Kan baa irratti immoo baa irratti yaa fixaan proportionaalummaa fuggisoo qabu yoo ta'e jedhee haala kanaan nuuf kennee jira. Fuggisoo irratti akkamitti hojjanna? Kaan ni ta'a xaa baay'isuu yaadha. Kaa argachuu qabna. Kaan ni ta'a xaa baay'isuu yaati. Kaan ni ta'a xaan keenya 12 baay'isuu 32 meeqa? 384 ta'a. Kaan 384 yoo ta'e kan argachuuf A argachuudhaaf A baay'isuu 16 ni ta'a. Kaan keenya 384 A argachuudhaaf 384 16 yoo irree 24 ta'a. 24 ta'a. Inni itti aanu caa kan argachuudhaaf caa argachuuf 30 baay'isuu caa ni ta'a. Kaan 384 30 baay'isuu caa ni ta'a. Caan ni ta'a 384 30 yoo irree immoo 12.8 ta'a. 12.8 ta'a. Kan itti aanu immoo inni itti aanu ammas daa argachuudhaaf 32 baay'isuu daa ni ta'a. Kaa fuggisoo waan ta'eef kaan immoo 384 wal qixa ta'a 32 baay'isuu daati. Daan immoo 384 hiruu 32 yoo irree 12 ta'a. Inni itti aanu kan baa argachuudhaaf meeqa jenna? Baa baay'isuu 256 ni ta'a. Kaan immoo 384 waan ta'eef kunis ni ta'a meeqa ta'a? Baan ni ta'a 384 hiruu 256 takka tuqaa 5 ta'a jechaadha. Takka tuqaa 5 ta'a. Gaafiin baa keenya kana fakkaata. Inni itti aanu jaaffaa yoo xaafiyaan proportionaalummaa kallattii qabaatanii fi xaanni ta'a 13 ta'e yaan 39
kanneen armaan gadii keessaa kamtu cimdii xaafiyaa ta'uu danda'a? Cimdii xaafiyaa ta'uu kan danda'u jedha. Kan argachuudhaaf isaan kanneen adda baafachuudhaaf jalqaba yaadni ta'a proportionaalummaa kallattii jedhee kenne waan ta'eef proportionaalummaa kallattii jedhee waan kenneef yaadni ta'a kaaxaa jennaani kaa baay'isuu xaa jennaani yaan 39 nuuf kennee jira 39 ni ta'a ta'an immoo 13 kaan 13 fi yoo irree kaa meeqa arganna kaan 3 arganna kaa erga 3 arganneen booda inni A kun ni ibsaayii kan jedhu kan adda baafachuudhaaf A maaltu nu kenne tokkoo fi 3 ta'an tokko yaan 3 ni ta'a tokko baay'isu kaa meeqa arganne 3 waan ta'eef yes proportionaalummaa kallattii ni ibsaa inni kan baasoo fudhannee 17 fi 51 baan 17 fi 51 ta'an 17 yaan immoo 51 waan ta'eef 51 ni ta'a 17 baay'isuu kaa immoo 3 arganne waan ta'eef 7 baay'isuu 3 51 ibsa waan ta'eef yes kaanillee maalidha? Kaanillee proportionaalummaa kallattii ni ibsa baanis. Nettaaru caan 30 fi 10 xaan 30 yoo ta'u yaan 10 ni ta'a 30 baay'isuu 3 90 malee 10 miti inni kun soba inni kun proportionaalummaa kallattii hin ibsu inni cimdiin xaafiyaa kan caarratti kennamu proportionaalummaa kallattii hin ibsu jechaadha. Daan immoo 6 fi 18 xaan 6 yaan 18 6 baay'isuu kaan 3 xaan 6 yaan 18 ni ta'a 6 baay'isuu 3 waan ta'eef kunis proportionaalummaa kallattii ni ibsu jechaadha. Kanaafuu kanneen keessaa kan hin ibsine kami isa caatu proportionaalummaa kallattii hin ibsine hariiroo proportionaalummaa kallattii hin agarsiisu. Torbaffaa yoo xaafiyaan proportionaalummaa kallattii qabu ta'e kanneen armaan gadii keessaa kamtu dhugaadha? Yaa irra xaan lakkoofsa dhaabbataadha. Xaa baay'isuu yaan lakkoofsa dhaabbataadha. Xaa hir'isuu yaan lakkoofsa dhaabbataadha jedhee haala kanaan kan kenne kanneen keessaa deebiin keenya A ta'a. Kitaaba irratti xaa irra yaa jedha. Yaa irra xaatti osoo sirreessine irra wayya. Maaliif yaanni ta'a proportionaalummaa kallattii keessatti yaanni ta'a kaa baay'isuu xaa waan ta'uuf kaan immoo argachuudhaaf yaa irra xaati ta'a. Yaa irra xaati ta'a waan ta'eef inni kun proportionaalummaa kallattii agarsiisuudhaaf isa Aatu sirriidha. 8ffaan yoo xaafiyaan proportionaalummaa fuggisoo qabu ta'e kanneen armaan gadii keessaa kamtu dhugaadha? Ammas isaan kun haala kanaan nuuf kenname waan ta'eef kanneen keessaa baatu proportionaalummaa maalii argisiisa? Baan proportionaalummaa fuggisoo agarsiisaa jechuudha. Proportionaalummaa fuggisoo keessatti xaa baay'isuu yaadni ta'a kaa waan ta'uuf inni kun proportionaalummaa fuggisoo agarsiisa. Barumsi keenya irraa asuma irratti raawwata. Yeroo itti aanu immoo gaaffilee shaakalaa san kan isiniif hojjedha waan ta'eef deebii keessan qabaadhaatiin komentii jalatti kennaa deebii keessan galatooma.